walgahii koreedhaan hin taa'amu waa tokko murteessuudhaaf ajandaan ni dhiyaata. Ajandaa sanarratti namni hundumtuu yookaan koreewwan achi sanarratti ajandaa sanarratti argaman yaada mataa isaanii laatu. Kan hundumaayyuu yaadni tokko ta'uu dhiisuu danda'a. Yaada mataa isaanii laatanii ol dubbatanii gadi dubbatanii dubbii sirriitti bullaa'ee dhuma irratti garuu walii galteedhaan qaboo yaa'iidhaan mallatteeffamee walii galteedhaan goolabamaa jechaadha. Bilchinni akkasitti malee yeroo hundumaa gosa tokko ayinataa tokko yaadna otoo jennes hin dandeenye. Maatii tokko keessatti yaadni garaa garaa jiraachuu danda'a. Amalli garaa garaa jiraachuu danda'a. Maatii tokko keessatti maqaan keenya adda addadha. Maatii tokko keessa namoonni kudhan yoo jiraatan turnan isaaniiyyuu maqaan isaanii garaa gara. Garaagartummaa keenya kan qabanne garuu maatii tokko taanee immoo jiraanna jechuudha. Saalaan adda adda inni kaan dhiira inni kaan dhalaadha. Umuriidhaan adda adda inni tokko guddaadha inni tokko xiqqaadha. Barnootaanis garaa gara ta'uu danda'u kana dhiisaa. Fedhiin isaan uffata itti uffatanillee filannoon isaanii garaa gara ta'uu danda'a. Inni tokko gurraachatti itti tola, inni tokko immoo diimaatti itti tola, inni tokko adiitti itti tola. Garaagartummaan kun itoo jiru garuu maatii tokko keessa immoo tokko taanee jiraanna jechaadha. Garaagartummaan yoomiyyuu jiraachuu danda'a. Garaagartummaan keenya sun garuu miidhagina tokkummaa keenyaa ta'uu irra jiraata. Kiraara beektu miti. Sagaleen isaa garaa gara kirrii shan qabataadha. Sagaleen isaa gosa tokko otoo ta'e hin miidhagu. Faaruun itti faarfatamu sun hin miidhagu jechaadha. Sagaleen isaa garaa gara ta'uunsaa faarsaa sana hin miidhagsa. Garuu qinyitii wanti jedhamu tokko jira. Qinyitii sana ala yoo ba'e garuu jeequmsa ta'a. Faaruu sana hin balleessu. ከቅኝቱ ውጪ ስንወጣ እንዲህ ነው አገልግሎታችን ይረበሻል። ቅዳሴያችን መንፈሳዊነታችን ሁሉ ይረበሻል። ቅኝቱ የተስተካከለ ነው የቤተ ክርስቲያን። በዚያ ቅኝት ልክ ነው የምንቀኝ እንጂ እኛ ባሰብነው ልክ ብቻ አይደለም። መን ክርስቲያን ደንቢ ሴረ መታሽ ደንዴ ቱንቴ ኬስ ዋልት ደበሉስ ዋኔ ራይልሱስ እንጂ አም አሊ አቡማ ዳን ሲንተጃጅሉዳ በከከነካን ጋፈኑፍ ያደ መታ ጎሲን ሲንገጌሱዳ ምዲ ደንቢ ሴር ልቲን ቡልማታ ጀቺ ለብሲን ይችላ ቃላዋዲ ከንጀደም ሴር ማለ ክርስቲያናን ይችላ ቀኖና ዶግማን ይችላ ካናን አኒስ አጭኬሰን ጅራ ኢስስ አጭኬሰን ጅራ ሰናን ለገጌስና ገጌሰምነ ሲይቻ ሰና አለባለ ጀና አብነስላ የዋይ ክራራ ስልት በሰናዳታ አይቻ ከናፍ ገረቀቦ ያ ኢስላት ጋፈ ደብሎ አጀንዳ ሰና ሃሉማ ነጋዳን ወዲ ገለኒቱ ሲለቋት ዱራከዝ ይጥቱ ዱራከዝ ይጥቱ ይቹዳን ኮሚኒን ጅሩ ዱማራት ወዲ ገልቴቱ ጀራዋንቴዳ ከናፉ ጀልቀበረት ባልዩዋቶ ዱማከኛ ገሩ ዋገን ተኮኑ ፋዱ ያደከኛ ተኮኑ ፋዱ ጅልቢን ወሊን ታቴ አርበይ ይራም ጀቸው ጉዳይ ትልቅ ምስጢር ያለው አርበይ ነው የጭልቁ ሁሉ ጉዳይ ለቀባታ ጅልቢን አማ ቢሻንም ትጋፈትና ማከሸንታ በየብቱ ተኩም አጣንታ ትጋፈት ጭረም ትጉሩ ዋጉዳዎች አናብስኒስ ዋጉዳ ቢያፍተው ዲነግዴ ቢየኬኛቲፍተው ነገኘ ቢየኬኛቲፍተው ማለ ክርስቲያና ከኛ ከሰት ሚሶመ በርባች ሱረት ተቆጣኔ ካኑኑ ሆጀቹ ደንገኙ አኩመ ጀርቢ ሰና ዮ ተቆጣኔ ዋንጭማ ሆጀቹ ይደንደኝ ያይቻ ዱጋ መሶባ ዱጋ ከለታና ዳንዲ ዱጋ ከደረቱ ዲቁም በርባችሳ አብሻሉም ማለት ከናፉ ከለሳ በእንገደወል እንደን ለዮ ጅራቴ አማን ቦደገሩ ተቆጣኔ መነዋቀዩ ተጀቹ inni tokko as gootee inni tokko achi gootee taana sangoonni lama walii galanii yookaan barri irra taa'e sana seeraan hin gootan ta'e qotisa maal qotisa qotii boqotama jecha gabareen isin rakkata qotee bulaan maal godhe akkam godhe hojii isaa hojjechuu danda'a sangoonni sun walii galanii gaafa adeeman garuu qotisni sun hin qotama waan ta'eedhaaf walii gallee akkaataa kanaati. Sangaan didaan tokko gaafa didu isa tole jedhee seeraan adeemu sana salbiisaa miidhaa inni madeessaa hojiin isin hojjeta. Akkasitti wal harkisuudhaan hojiin hojjetamu hin jiru waan ta'eedhaaf waan kam keessattuu mala kiristaanaa keenyaaf gaariidha jennee yaadnee hojjennee irra ta'uu danda'a. Dogoggora ta'ee argama jedhan ammoo barbaachisaa.
inni tokko isa tokko arrabsee inni tokko isa tokko maqaa balleessee akkaataa kanaatiin tajaajilu wangeelii jaalala wangeelii nagaa wangeelii keessa jeequmsi hin jiru jeequmsa keessa yoo galle unutu wangeelii keessaa bahee jira wangeelii jaalala wangeelii tokkummaa adda addummaa garaagartummaa uumnataana unutu wangeelii keessaa bahee jira kabajamtoota maatii waaqayyo yoo dhugaa kana isinitti muudhaa baadhee abbummaan koo eessarrattidha dhugaa wangeela irra jiru kana yoon dhoksee akkuma si yaaddan haa ta'u nan jedha taana abbummaan kun maal irratti iddoo balleessin irratti walitti himaa isinis akka ijoolleetti ajajamaa anis akka abbaatti isin tajaajiluudha ela irra deebi'ee isinitti hima nuni isin irratti aaboo argannee aangoo argannee jiraachuudhaan tajaajiltoota keessan taane isin tajaajiluudhaaf dhufne eebba waaqayyoodhaan isin eebbisuudhaaf dhufne tajaajiltoota dhanuti sarraatanoota keessanidha jechaadha akka isin mootummaa waaqayyoodhaaf qophooftan warri badii irra jirtan akka deebitan akka gaabbii galtan foonsaa nyaattanii dhiigasaa dhugdanii mootummaa waaqayyoodhaaf akka qophooftan hojiin keenya kana tajaajilli keenya kana waaqayyo tajaajila keenya nuuf haa milkeessuu kana